Dandeeytii Rabbi siif kenneef jecha sitti hinaafanii? Dhageeytii fi beekkamtii Rabbi siif kenneef jecha sitti hinaafanii sa? Haadhaa min fadli Rabbii. Kuni arjooma Rabbiitirraa. Dhaalika fadlullah yu'tiihi man yashaa. Abbaa fedheef kenna. Garii hulaa khaznaa maallaqaa baneef. Garii khaznaa beekomsaa baneef. Garii ammoo ni urgeeyse. Subhaanallah dhageeytii kenneef. Waan adda addaa sii kenna. Garii fayyaa bareeddu garii garii bareedina miidhagina foormii addaa kenneef. Maalitti hinaafta ree as keessa? Dhiisi je'e bar. Bayi jali gala. Gali jala. Haasinni immoo kanan dhagahu gurra kanaan dhagahu hin qabu. Ee abadan bakkaan an jirutti akkamin namni waa asar akkamin namaa tarti jedha. Ee wallaahi. Duuba aayinni lammataa maal jedha? Walaa tatamannaw maa faddala Allahu bihi ba'dakum alaa caalmaya Rabbiin garii keessan garii keessan caalchiseen hin gaabbinaa jedha. Kunis hisdiidha. Akkamitti inni na caala isiin na caalte akkamitti gassi guuraa bar gas el gassi xuruursu jira akka isaatti gassi elmu jira beek. Ta manaa qabu kun hundi gadaa yaatu ta ala jirtu hundi isaa dheeysitu jee takka itti hin dhufin khayrii wal hin argin inni jedheetti of keessatti si abaara. Kuni maali jechu kennaa rabbi siif kenne san sirra dadhabe namichi kun. Hizdiidha jira. Si balleessaa jira si nyaataa jira. Haadaa tamanni a'a hin barbaachisu. Walaa tatamannoo atis balbala keetiin rahmaanii wali banaadha moo akkam kadhadhu. Arjooma isaarraa sitti haa cabsu yaa akhi sitti haa arjoomu. Yes. Walaa tatamannoo maa faddala Allahu bihi ba'dakum alaa ba'd. Osoo addunyaan kun hundi wal qixa taate akkami jiraanna mee naa himaa. Hin jirtu jiruun. Kana jechuun maal jechuudha? Waanin an qabu ati hin qabdu. Waan ati qabdu hedduu ani hin qabu. Eeyyeen. Ati Rabbi fuudhee subhaanahu wa ta'ala tarii qabeenya sii kenne. Afrikuma tana keessatti. Fedhu ammoo olluma kiyyatti. Fedhu ammootu Ameerikaa si geesse. Achi qabeenya sii kenne. Ahaa maa Ameerikaa dhaqxa jedheen sii hinaafa. Achi jireenya keeti. Namni garii akkana hangana takka nama dadhaba. Ameerikuma jiraachuu keetiif ni hinaafa. Qabeenya horatte achitti ni hinaafa saniifis. Gari hoo isiin takkaan heerumne ati ammoo jaarsa bareeda arkatte ganamaan hireen si tolte hinaafuma tunis. Abadan diigamu qabdiidha. Bakkaan an jirutti akkamitti eegaan an du'e sarduun hin mayrinii yookaan citaan hin mayrin harreen jette san gartee ofii duuteerti moo akkam citaan mayruu hin mayrin harree hafteef jechuu akka hin nyaanne. Aalamni kun guutuun hin jiraatin ana malee hin barbaachisu. Hin gaabbin atis teetuma kadhadhu ammoo chaansiin ilma namaa hunduu adda nasiiba addunyaa qasmu wa nasiib jedhan qoodaa fi nasiiba addunyaan giraama keeti namu ka nyaattu waan rabbi sii kenne ni'maa isaarra ni'maa akka sii kennee san hawwee a'aa sanuma malee isarraa fuudhi naa kenni yookaan isarraa fuudhi yoon jedhe ofiin balleessaa jira si dura tiyyaan gagguuraa jira anis balbalti tiyya rahmaanii wali bana kennaa isaa abadan aalamni kun guutuu yoo duulee dura dhaabbachuu hin danda'u yes Iimaanarraa, qabeenyarraa, beekkomsarraa, dhageeytii, beekkamtiirraa waan Rabbi naa kenne anis qooda kiyyaan sooradha abba. Niin allooladha. Atilleen saroobbadhu tee. Yes. Guddoo akka teetii san malee a'aa an jiruu akkanaa maa na kaaye. Tan akkasii san malee yoon je'e hoo duba of ajjeesi naan jedha Rabbi. Maal fidda? Yes Rabbiin hin jaalatu haasida. Wallaahi. Kanaaf wal balleeysuu fi of balleeysulleen akkasi. Kanaaf Rabbiin dhiisa. Aayata kana wanni qaraatuuf maali? Budaan si keessaa xilamee baha haasni yeroo san. Walaa tatamannaw maa faddala Allaahu bihi ba'dakum alaa ba'd akkana jedhee maal jedhe achi booda lirrijaali nasiibun mimma iktasabu ummanni dhiiraallee waan dalagatan qaban gartee qooda isaa namuu waan dalagate aakhiraas addunyaallee namuu qooda ofiiti yes laffaatee waa meeqa taatee yaaddee hojjettee sossootee hangaan arrafu ati sossootee yes akkasi sii dabarte maybe Ahaa ani rafeetuma haga ati dalagattu gaafa rabbi sii kenne subhaanahu wa ta'aalaa ati sababsattee sochii tokko malee asumaa sitti hinaafa jechu ani ciise. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Hirriibaa ka'eetuma kaateetuma ija haqattee haasiduu jechu. Maaliif jennaan haasinni ka beeku gadi gallummaa itti dhagayama. Inni haasidummaa san qofa beeka malee waan biraan beeku. Jiruun tun bakka ka jirtu itti hin fakkaattu wanni biraa. Dalagatan namaa dabartii rabbi kadhatan namaaf kennaa hin beeku inni. Jijjiirami yaa haasid. Haasidni hin jijjiiramu immoo. Abadan. Haasidaa jijjiiramaa yaannaan ati qiyaamuma eegu jirta. Guubii quraanaan dawaan isaa kana.